Silaa fuudhu baatte nan fuutu. Jaartii tiyya hayyamsii baddeetan si fuudhaa qotaa namaati qotaa warra si arrabsiisuuf jecha. Wallahi. Qotaa warra si arrabsiisuuf jecha. Wallahi silaa fuudhu baate ani isa hin heeruma. Qoy jara dhiyaa kanaa wajjin qamaate san wadii faa mucaa san faa dhugaan wal fuutanii. Ara wal hin fuune. Yaabbilotii waggaa kanatti walitti hiiqanii walitti maxxananii footoo wajji waliin kan wallaahi miira keessa namni gala akkam. Nuti miira keessa hin galle akkanuma wajji kaane. Ni kakattaa jara sanii wajjin wal argeen beeku jecha. Wallahi ni kakadhe. Rabbal kaaba wajjumaan qaba. Wajjumaan suuraa kaane. It's normal. Sijjamar miira addaatu waliif hin qabaanne malee. Nama miira walii qabu waan Yoo. biraa yaada. Please. Akka suuraan sun bareetti kaatan akka waan nama eda wajji bulee waan dhandhamee tokko tokkotti tokkoffaa yaa'u akkam jedhani magaa amma suuraa sayyoon si argisiise ati wal hin fuune jechuun kan kee kun. Wallahi billahi oggosuma bar wajjin oggosuma wal agarre suuruma waliin kaane addaan baane wanni biraan jiru wajji qamaa wallee. Family tap tap godhame tap tap godhame. Okay, wal jiiftan gaa. Wallahi hin jiru wanni akkasii. Wallahi billahi. Wallaa billaa jiru. Warabbal kaaba. Nama Nana wantu. Ayii. Ati yoomuma dhugaa kana himta. Wallahi dhugaan si hime. Wallahi. Naaf ati yoom wal agarra? Bara sanuu ni qayyartee jira. Nama wabii wajjin wabii malee tokko riyaa jedha isa. Yaadee. Halkan tokko ni yaadattaa? Maal ta'e? Iccitii namaa baasuun hin ta'u gaa. Osoo jarri qamaa ga'e yeroo yaa warra wal fuudhan kana bira gaa taa'uun hin taatu beektaa? Haya. Akkasitti yeroo biraa baana jedhanii biraa isin biraa baana. Namni moo? Egaa sa'aatii 4 ol mana namaa ta'anii jimaa qamaa wambarcaa godhu wayii xaaree halkan. Anaaf eenyu biraa bahan? What? Miilikkata sanillee inni marxoodhaan ta'a beektee marxoodhaan qaqqamaa jira. Yoollaa kijiba. Anaaf wabii moo? Viidiyoo jira viidiyoo waraabe. Anaaf wabii moo? Kan maqaa namaa maaltu dha'uun nagee nama ta'ee heerumtan baana. Araan heerumeen beeku. Ara wanni akkana jedhamu hin jiru. Wallahi yalla. Wallahi hin jiru. Alaikum salaam warahmatullahi Azee welcome. Akka jaa. Rabbi bakkan taa'u kanatti kaatimaa na haa balleessu jaarsa kiyyaamti jedhimee hedhaa. Yaadee moo? Ee akkuman taa'u kanatti silkuma xiyya tana natti dhoosee agartee na haa balleessu jedhi kakadhumee riyaadee dhoo tana wal fuudhu sun jaarsa kiyyaamti jedhi. Wallahi billahi rabbiin kaatimaa haa balleessu jaarsa kiyyaame. Wallahi. Maaliree? Homaa takka akkanumatti waliin bakka viidiyoo walii waraabnaa, tiiktookii waliin hojjennaa, footoo waliin kaanaa, yookiin mikikkii biraan qabnu waan akkana wal tuttuqan kana hin qabnu wallaahi. Wallahi የለንም ምርጥ brother ኤ ነው akka obboleessaa akka obboleeyyanii wallahi. Okay, an amma yoo akka riyaadii kanatti wal garre ani obsan qabu akkam taatire. Maal jechuudha? Suuraa wajjin kaanaa, laaqana waliin nyaannee, suuraa wajji kaanee, jimaa fudhannee, wajji qamaanee. Hayi. Eegalee adda Hin baana. danda'u waa. Hin danda'u waa. Qaamni kiyya laafaadha waan. Ahaa. Maal jechuudha? Dhugaan sitti maa. Wallahi nuti waan akkasii hin qabnu. Warabbal kaaba. Ani waluma arguu dhabuudha malee dhalaadha wal garraan hin danda'u. Wanni gaafa suujiidha akkasuma dubartoota wal arguu dhabee irraa fagaadhee sanuma. Malleen isaan as keessa jira. Oh my God. Hundi keessanuu. Family, let's go. Anti dubartii osoo qamaatu akh akh jettuun fedhaati akh akh ni jetta. Akkam keengi. Na taphachiisistii bannaatarra. Dubartiin osoo qamaatu akh jetti. Mirqaana keessan baanaa beekte. Mirqaana amma osoo akkana qamaa jirtu jetti. Wallahi billah an dhiirri akkas jennaan das nan jiru. Sadiin baay'isa bannaataachuu 1000 naa kenna. Kitaabni 3000 Maal jennaan dhageessanii. yeroo ishiin akka akh jettu sani sagalee ishii dhaggeeffatta waan ta'eef. Oh my God, oh my God, oh my God. Jechi isaa isinii galee annaa galee jira wallaahi nuti. Eeggadhuu fi sagalee ishiidha. Garaan gabbaanya. Wayii mama bayaan. Diraamaa qabaa bara garuu. Ani jaaladhaa mi bara. Dafee jaartii na dura fuudhe malee.